Dalagee yoo dalaysiise faayida. Laakiin dalagee yoo hin dalaysiisin isaaf Rabbiin illee nama biratti illee kasaaraa qaba. Namni tokko waan hin taane waan masjidaa tokko dalagee waan kana hin dalaysiise rakkoo tokko hin qabu yoo gartee namni kenneefi deeme dalage waan akkasii sii godhe jedhee. Namni ummootu waan masjidaa kiisa keessatti baasa malee hin nyaatu jira kennu kun dubbiin fakkaata. Yoo ani sii anatu sii kennaa deemi Sharafuddin mastar bakka kanaa san dhaqi dalagi jedheen dhaqee dalaguu qaba. Tikikkil waan ijoollee dhuga qaatatii jette kun marti sirri. Siifi Nuuraddiin illee haasidii rabbi isin irraa haa baasu. Nuuraddiin akka naa guddisime gara kiyya kanatti. Nuuraddiin illee gara naa guddise. Har'a nama sadiitti du'aa godhe. Achumataa ustaazan dhaqqabdi, achumataa rakkoon qabu. Wallah ustaaza kiyya. Siifi mastar Nuuraddiin fi Abu Mu'aazi haasidii gartee isin jala deemtu. Abu Mu'aazi illee maal dalagaa jira Aamin beektani? aamin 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 aamin. Walitti bu'ee Aamin. bakka ijoollee quraana dhabde fidaa jiru. Bakka rakkataa quraana Aamin dhabee aamin yataaman aamin irraa aamin kadhatu dhabee aamin fidaa aamin jiru. aamin aamin aamin. Gara isaatti achi dabarsaa jiru. Aboo isin sadiinuu haba ammansuura haasidii teessan isin jala rabbi haa taasisu. Haba ammansuura isin sadiin rabbi addaan isin hin baasini. Qiyaamallee warra firdoosin balbala jannataa saddeettan keessatti kaafamu rabbi isin haa taasisu. Darajaa keessan tokkorraa harka saddeetitti rabbi ol isin haa fuudhu. Akka mul'attan kanatti gartanii goobana godhee rabbi isin mul'ise aduu godhee biyya keessatti isin ibse waan isin jala deemtu haasidiin teessan gartee bakka haa dhabu. Waanyoon teessan bakka haa dhabu. Miqqanyaan sharranyaan bakka haa dhabu. Namni falfalaan isinitti deemullee daaraa haa ta'u. Haba ammansuura rabbi isin jala haa taasisu. Nuuraddiini, Abu Mu'aazi, Mastari isin sadiin balaan isin hin argin. Wallaahi waan kayrii taate malee wanni sharri balbala teessan hin dhufe. Mana keessan waan kayrii malee balbalti sharri balbala keessan hin seenu. Warra as Namni jala afaan jiru isaa warra gastii keessa jirullee ustaaza hunda isaanii wal fakkeessaa du'aayii godhaafi. Wallaahi maa rabbi kennaafi. Tartiiba na jalaan Hin tuqi nama beeku. tokko na jalaan tuqina. Hin beeku dhiisati hin beeku. Deema. Badaa nama jabaadha. Haalli isaan itti deemaa jiran adda wayiiti. Tokko tokkoon edha. Nama asirra jiru kanaa fi ka jala jirullee namni hundi isaatu gahee gara garaa qaba. Gahee isin taphattan kana. Gahee isin sadiin taphattan. Abboo gahee leencaa rabbi isin haa taasisu. Boonaa baanee Gahee galchi leencaa boonaa baanee haa boonaa. taasisu. Nan galcha ishii biqiltuu san deebisa. Namni gartee kallacha keessan kallacha leencaa rabbi haa taasisu. Kallacha Aamin keessan aamin kallacha leencaa aamin haa taasisu. aamin aamin Kallacha keessan aamin kallacha leencaa rabbi isin haa taasisu. aamin Nuuraddiin aamin illee waan haa kenne rabbi si haa kennu. Abu Mu'aaz aamin. illee Shee Mu'aaz Amiin yaa Allah. waan gartee Umar bin Khattaab kenne rabbi si haa kennu. Mastarii waan Usmaanii kenne rabbi si haa kennu. Amiin. Kun Mootitara sadiinuu qooda kenni gara garaa. mootitara kenni maastar Warra mootitara. Amiin. qofti irra jiru Anwaar jira, Abdii jedha, Giiftii Amiin jedha, yaa Allah. Saami akkanaa. Amiin. Saami dura amma dubartoota aansa warri dhiiraa na ibsa ana obsa amma. Warri dubartoota bakka hundatti gartee waan dhiirri gahe keessaa nafa. Gahee ati taphatu si wajji taphataa jira. Gahee ambiyoonni taphatu taphataa jira. Gahee sahaabonni taphatu taphataa jira. Giiftii fi Saamillee waan Khadiijaa kenne adda addaan rabbi si haa kennu. Waan Khadiijaa kenne rabbi si haa kennu. Waan Khadiijaa kenne Aishaa kenne Aamin Ummi aamin aamin aamin. kenne rabbi si haa kennu. Jecha gartee sahaabota malee jecha biraa rabbi sin hin dubbisin. Iddoo gartee arrabaa rabbi sin Amiin. dhaabin. Zabana gartee arrabaa Amiin. gartee dheeggi'amte si immoo rabbi si haa dheeggu. Bakka intalti gartee arrabaa dhaabatte si bakka kayrii si haa dhaabu. Ijoollee shamarran giiftii asirra jirtu giiftii fi saamii asirra jirtu. Wayita biyyi gartee mana arrabaa dhaabatu isin mana daawwaa dhaabadha. Wayita biyyi gartee bakka biraatitti mul'ate isin mana rabbiitti mul'adha. Alaamanaan gartee gabbina rabbi isin haa taasisu. Iimaana Khadiijaa fi Aishaa kenna rabbi isin haa kennu. Warra amma ol seenellee Anawaarii fi Abdii Bismillaahi Rahmaani Rahiim Bismillaahi ta'ala guyyaa har'aa kanarra nama gartee isin jala deemu gufuu teessan haasitii haba'an mansuura rabbi isin jala haa taasisu. Bar rabbi akkana jedhee faja'alnaahu haba'an mansuura jedhe. Dakkan dakkan isin jala haa taasisu haasitii nama gartee karaa malee namatti deemu. Ati karaa hin tuqne karaa malee hin tuqin namatti hin deemin namni si haa tuqu. Irra miidhamaa ta'i malee miidhaa namaan ta'i rabbiin kennalli irra miidhamaa ta'i. Namni namni arrabaan nama miidhe wallaahi guyyaa qiyaamallee haadha isatu milkaa'a. Yookaan oguruu hin gahu hin kufa malee hin salphata malee hin xiqqaata malee ati namni gartee si miidhe immoo ol guddatta malee gadi guddattu rabbi rabbi sin haa guddisu darajaa keessa rabbi ol sin haa oofu. Boonaa kiyya du'aayii keessatti dhuftee balbalta ta'e balbala keessa naa ta'a. Mana du'aayii dhuftee duraa duuba rabbi si haa milkeessu. Rakkataa biraa gartee viidiyoo dabarsita sagalee isaa dhagahaa ture isin dura. Fooloo walirraa qabna naaf inni qabu. Kanaaf inshaallah bakka geettetti hikmaa rabbi si haa kennu. Hikmaa addaa rabbi si haa kennu. Hikmaa addaa rabbi si haa kennu. Amma immootu gosa sanni lafa kaa'e ammas warri jala jiru kun guutuun isaatu warra nama kana jaalatu bakka kana dhufee share copy link godhaa jira. Kan garitti ergatu kan waa hunda ergatu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Warra mana mastar dhufe guutuu isaa hidaayaa fi hikmaa Rabbi asii haa galchu. Situ nama hawwaata yaa Rabbi, yaa Rabbi ati na hawwaadhuuf. Ijoollee as jala jirtu Amiin, guutuu amiin. hikmaadha yaa Rabbi. Amiin, amiin. Ijoollee as jala jirtu isiituu hikmaa yaa Rabbi ati naa galchi. Yaa Rabbi, warra mana jala jiru ta'etini share, like, comment maalii godhaa jiru, warra dakana aamin jedhaa jirullee, waan jiini Ramadaana awwala akiritti qabu isinii kenne isinaa gammachiisu yaa Rabbi yaa Allah. Waan gartee jiini Ramadaana awwalii akiritti qabuu fi waan guyyaa niidaa qabullee yaa Rabbi ati naa kenniifi. Jaalala gartee Rabbiin isinii kenne kana Rahmaanii kee isinirraa fudhatini yaa Rabbi, yaa Rabbi ati naatiis. Bakka hundatti yaa Rabbi ijoollee tana sadarkaa isaanii yaa Rabbi ati ol naa kaasi. Bakka hundatti ijoollee tana sadarkaa isaanii yaa Rabbi ol naa kaasi. Warra mana nama 1 million moo maali warra asirra jiru kun gastii isaa kana keessa. Abboo, warra jalana jiru, warra mana gubbaa jirtanii, warra jalanaatti ammoo warra jalana aamin jedha. Warra jalana jiru hikmaa Nabi Suleymaanii kenne adduma addaa Rabbi isinii haa kennu. Warra mana isaa kana jala jiru hikmaa Nabi Suleymaanii kenne adda addaa Rabbi isinii haa kennu. Hikmaa Nabi Suleymaanii kenne Rabbi isinii haa kennu. Waan gartee ambiyootaa kenne, nuura ambiyootaa kenne Rabbi isinii haa kennu. Nuura ambiyootaa kenne Rabbi isinii haa kennu. Shirkirraa Rabbi isin haa fageessu. Waanyorraa Rabbi isin haa fageessu. Jibbaa fi kunnaa fi jettee garaagaraatirraa Rabbi isin haa fageessu. Namni gartee arrabni kiyya lammata namaa waan jedhu Sharafuddiin waan jedhu jettu qofti lakkoofsa 8 barreeffadhu siin jedhe reefu. Namni lakkoofsa 8 barreeffatin nama Sharafuddiin waan jedhu jedheemi. Guyyaa qiyaamaa ragaa sitti baanaan allee ragaa sitti baana. Maali jennaan du'aa'ii barbaada. Namni gartee gammachuu barbaada, milkii barbaada, hidaayaa barbaada. Boonallee gartee tiniin anillee follow deebisaa, atillee follow. Namni asirra jirtu kun guutuu follow kiyya godhu. Manni kiyyallee mana dalagaati, mana dawaati, mana iyaajaa. Insha Allah. Nuraddiinii fi mastar illee akkanatti hojjetan qaba. Bismillahi ta'ala. Maali jennaan isin mara keessanuyyuu abboo lakkoofsa 8 warri barreeffatan harki kee gartee tiniin gartee warra jannata Rabbi si haa taasisu. Imaana Rabbi isinitti haa duuchu. Lawarri lakkoofsa 8 8 akkana ol barreessite abboo darajaa ambiyoota irratti ilmi isin haa barsiisu. Darajaa rusultoota irratti ilmi isin haa barsiisu. Darajaa ambiyootaatiin hidaayaa Rabbi isin haa kennu. Darajaa ambiyootaatiin qooda adda ta'e Rabbi isin haa kennu. Qooda adda ta'e Rabbi isin haa kennu. Waan Umarii ta'e, waan Hamzaa ta'e, waan Faatimaa obboleettii Umarii ta'e Rabbi isin haa ta'u. Faatumaan gaafa garteetiin Umarii isa labsiisu san maal jette beeytani? Umar fidi Quraana qaraatu san jedhee fuula ishii kabalee jennaan eega ishii kabalee fuulli isiin dhiige maal jetteen beeytani? Namni beeytan jirtani? Nuti amannee jetteen Umaraa si himu. Eega amannee uf duubaan dachaa loolamu. Feetu nu fite, feetu nu qalii dalagii jettee waan garaan kan kee hasabee diin irratti yaanna dhumu. Akkana jettee ni bada. Nashiidaa tana isin jechuuf sa'aatiin qabu sa'aatii du'aayitii fi mana mastar irra jirraa. Yoo jedhi jettanii isin hayyamtan immoo haqa manni isaa kun miliyoona meeqa galutti nashiidaa tana isin hin jiru. Kanaaf warri jedhi jettan lakkoofsa 8 8 deebi'aa barreessa. Ustaaz Namni Obsa, haasitiin Ustaaz Obsa, al tokkotu waa goone jedhee waa'een keessan baay'ee nuyi tole, baay'ee gammachiisaadha. Amma gaa mana kana cimsuudhaa fi Master Sharaf wamtee ati nu gootu, namni as jala jiru marti follow wal haa godhu, follow wal haa godhu, sisa guddifnu, ofii isa guddannu. Sagantaa kana bor guyyaa iidaa galgala irraa illee sa'aatii ta'e fix goone itti deebine follow wal goone sis cimsine. Ila musmaarri lama mataa gadi dhahamaa deemuun cima miti. Amma inni kun sii fi masfanxariyaa darajaa isa guddaa sii ta'eera. Alhamdulillah bal. Bara waan bareedaatu sii dhufe, hamaa fakkaate waan gaariiti sii dhufe. Atillee sadarkaa kanaan andoo sagantaa sadeen gadda 1 million galuu kan kee caalaa isa kana irra si guddise, Sharaf, beekta miti. Jabaadhu asirratti. Jabaadhu. Ustaaz Obsaanis ergaa bareedaa nuu dabarsaa jiru. Namoonni as jala jirru marri marti kan as jala jiru follow wala godhu, follow wala godhu. Diina hayyeellaasifnu. Master Sharafiin illee qolee wal haa qabachiifnu. Hayyee, itti fufaa ustaaz, ustaaz, itti fufaa du'aa keessan. Anwaar, qoy, yaadan qaba waan sitti himaafani. Anwaaritti waan himaan tokko dhiifama na wajjiniin, dhiifama wajjiniin ishii. Anwaar, salaamu alaikum, hunda keessan illee nan beeka. Anwaar, ati amaanaa wanta siin jedhu akka amma jettu akka aanaa keessa waradaa keessa akka inni deemu isin waajirri keessan akka makiinaa bituuf jajjabeessuu qabda jechuudha achi keessatti. Ani biiroo tokko wajjin hojjetaa turre, an sin beekaati yoo na dagatte illee. Akka mootummaan paartiin keenya mucaa kana makiinaa bitee Jimmaa qofa keessa otoo hin ta'in Oromiyaa Itoophiyaa fayyaara deeme gargaaru goona. Giifti, asirratti sirreeffama. Paartiin konkolaataa namaan bitu. Paartiin umatu bita. Paartii konkolaataa maaliif bitaaf? Numatu bitaaf. Ay, numatu bitaaf. Numatu bitaaf. Numatu bitaaf. Nuti niyyannee ol kaanaanii maastar Jabeessi yaadicha yaadicha jabeessi. Hin finna. Eeyyan Meefa eeyyan akkasuma. ustaaza afoon dhaabbatanii dubbatanii akaanu. Dhaggeeffadhaa. Ana waan sagantaa konkolaataa guyyaa biraa godhanna, guyyaa iidaa Laa godhanna. jechuun Maali jennaan? dhaggeeffadhaa, ustaaz, ustaaz isatu biiroo hojjetaa waliin hin ture nan beekaa fannuu jabeessuu qabdanii. Ustaaz yaa dubbatan. Amma ustaaz jala hin dubbannu, callisaa, hundi keessan callisaa, ustaaz yaa dubbatan. Ustaaz yaa dubbatan. Waa'een isaanii akka dammaa mi'a. Haasaan isaanii akka aannanii namatti tola. Ustaaz, dubbadhaa. Jaalattee jabeesse nama sadii asirra isin warra mana kana keessa jirtan, nama sadii amaanaa isinitti kennee, Rabbitti illee amaanaa kennu. Nuuraddiin takka, Mastariin lama, Sheeku'aaziin sadii. Jara kana sadiin gargaarsa keessatti arge yeroo hundaayyuu. Haa namni kun na faarsuuf hin dubbanne. Haa jarri tun na jaalatanillee hin dubbanne. Rabbii kiyyaa fi namni illee guyyaa qiyaamallee akka ragaa bahuuf. Yoo warri Dubaay Nuuraddiin itti makiinaa bite, warri Itoophiyaa illee Mastaritti makiinaa bituu qaba takka jedha. Yoo garteetiin du'aa'iin jarri kun sadiin mana akka daa'imman Abu Mu'aaz illee jira kana keessa jira, lama naa sadii sadii jedha. Kanaaf nu jara kanarraa dalagaa jiraatirraa hin hafnu warri jettu lakkoofsa 8 8 naa barreessi isin jedhe. Yoo guyyaa boriititti sagantaa du'aa'ii qabna, bor galgala godhanna, guyyaa iidaa san galgala jettanillee akka isin barbaadanitti isinii deemna, insha Allah, bi'iznillahi ta'ala. Makiinallee nama ni kun bitama, harkuma namaattu bitama, mallaquma namaattu bitama. Wanti caalammaa inni du'aa'ii, wanti du'aa'ii caalu tokko hin jiru. Wallaahi, yoo ati niyyaa qabaatte, nama tokko makiinaa bittee harka si harka kaa'a. Makiinaa miliyoona 2, miliyoona 3 taanaan bitee si harka kaa'uu danda'a. Akkas akkas, insha Allah, insha Allah. Imaana akka san qabaannan, imaana akka sahaabotaa san qabaannan, wallaahi duriyaa jettanii cinqamina. Duriyaa Rabbi fida, Rabbiin namarraa illee fudhata. Hin agarre isin nama hedduu, nama hedduu, nama gartee duriyaa Rabbi harka kaa'ee osoo qabu manatti bira taa'ee ijoolleen isaatiin maatilleen hiyyeessa ta'e. Ka osoo hin qabne immoo dureessa ta'e hin agarre. Namni gartee qalbiin ta'e dureessa, qalbiin tiyya durummaa qabdi imaanaan jette gartee guyyaa har'aa Rabbi si haa waffaqu. Guyyaa har'aa wallaahi Rabbi si haa waffaqu. Nuuraddiinii dur namni badaa jedhu, wallaahi ani namni akka kiyyaa garaan jaalatan jiru. Dhugaa isinitti ma jaalatan jibba. Masarri mana isaa har'a seene takka jedhe. Nuuraddiin ji'a Ramadaanaa kana guutuu wajjibaan isaatiin ijaa isaa kan wajjin jiru kana hiriyoota birallee Kaasimii fa'aa waa beeknu kan jettan guutuu isaatu jechuudha. Sheekwaazii wajjin jechuudha. Nama laakiin mastariin isa duuba san waan viidiyoo isa argaa deemu jecha isa namni immoo mastarii jala deemee tokko nama lama sadi qofa. Namuma lama. Inni sun qulqulluudhaa, namni sun nama namaa waa jechuun dura namni namaa waa jedhu sun yoo ofii qulqullaa'e namaa waa jedhu. Hin qulqulluu inni dura ofii isaatii. Hin qulqulloonni namaa waa jechuun qabu. Namni namaa waa jedhe haga Rabbi balaa isaan jedhe san caalu Rabbi irra kaa'utti malee nafu jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wasalaam. Namni tokkuma tokko namatti akkatti qabe haga namni birallee isa duuban isatti waa qabutti malee nafu. Tana isinii dhaamu. Warra sirra jirtu namaa waan jedhin Rabbi si haa tiisu bakka malatti. Balarraa Rabbi si haa tiisu. Dhibeerraa Rabbi si haa tiisu. Garaan keessan fayyaa haa ta'u iimaanan. Wallaahi.